Sa'idoon jaartii Araba fuudhee Araba faana kunoo guyyaan cidha keenya murtaa'eera jedhe akkuma dubbate ilaa habiibii sadanii dadadadadada sirbicha akkam ture tijii tijiinii beet sirrii beebii maal Araba fuudha jedhee kana Arabiffaan sirbina maal goonaa qosuma Arabiffaan sirbina ka indee tijiinii sirrii tijiinii akka beet ba'ii beebii beebii ana inda maako wala kalbe Sa'iidoo. Nagaa isiniif haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An baay'ee nagaa koo, galata waaqaa haa ta'u. Baga jiraattanii garra keessanii. Har'a sargii Sa'idoo jaatee fi hin qalladamu jedheen mataa kiyya sisirreeffachaa dhufe isiniin jedha. Akkam isin garuu? Sa'idoo fuudhi, bakka fuudhi, fuudhi, fuudhi. Haa fuudhu miti Sa'idoon, haa fuudhu. Bakka maal dhaabatee hafamu? Silaa dhaabatee haafuu jettan immoo isin koo nama ajaa'ibdu bar. Inni dhaabadhuu hafii jedhe. Amma Sumayyaan eessa deemta? Amma gaa amma kiw jechuun Araba yeroo inni fuudhu warra asii adamsitee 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 adamoo gootee rakkistee rakkistee amma maal goota gaa? Maal goota gaa? Haa? Ha? Dubartoota warra asii inni kaan maal jedha, inni kaan maal jedha, inni kaan maal jedha, isa kaan hiriyaa koo jettaa, isa kaan maal jettaa. Sa'idoo sii ta'a, sii ta'an jedhe, haa fuudhu. Dhugaa dubbachuudhaaf Sa'idoon badee ture. Miidiyaarraa badeeraa hin jiru, hin hidhamee laataa, hin salaamis hin baddee, salaamtu Sa'idoo hiisisee laataa jetteetu isheen abukaakkeen tokko jechuudha. Hawwaa isheen jedhan gadda haasaa haasofteetti turte. Ani immoo ishuma dhaggeeffadhee dhiise. Maaltu Sa'idoo maal ta'e hidhamadhe? Edaa inni akkuma jedhe processii irra ture. Waa'ee haadha manaasaa ishee ammaa kana processii irra ture jechuudha. Waan godhuudhaa qabu, waan hojjechuudhaa qabu tartiibessaa ture. Amma jarris tole jedhanii, durayyuu tole jedhanii waan dumaan xumuramu isiniin agarsiisaa nuun hin jenneen. Kanaaf amma tole jedhaniiru. Walii galaniiru, maatiin fiisii waan hundumaa xumuraniiru. Amma maalidha ree? Guyyaa cidhaa murteeffatanii jennaan as dhufan jechuudha. Irrif irrif jedha jechuudha. Na Sumayyaan ati hin fuutu, akkasumatti zooraa hafta, akkasumatti naanna'aa hafta. Ahaa, waatti gootetti laata akka inni hin fuune? Garuu hin fuudha Sa'idu. Laala akkatti Araba luqqisee fuudhee abbaate. Niitiinsaa Araba fakkaatte naan biyyuma kana keessa bareeduudha jechuudha. Arabonnaa fuudhuu akkam ta'are? Niitiinsaa akka Araba fakkaatte bareeddu, yoo bareeddu fuudhee. Amma maal goota gaa Sumayya? Sumayya, amma inaafuun kee, gubachuun kee, amma qaxxallachuun kee, amma boba'uun kee amma jechuudha. Jaallattee miti kan bobaatu. Utuu immoo jette, utuu immoo namuma nama inaafsisu fuudhee yoo jette, yeroo darbe warra inni gaggaafate tokko tokko jechuudha. Gaggaafatee miti. Isa miti kan gaafate baay'ee, Sa'idoon gaafatee hin beeku. Roozattii ishee kana yoo ta'e malee. Roozaa ishee ani Sumayyaa na azansiisa, na gaddisiisa isheette yoo ta'e malee, sanuu filannoo namaatiin. Namatu filateef, ijoolleetu filateef, audiencetu filateef, hordoftootatu filateef. Innis isuma kabajee Roozaa kana nasheen ana Sumayyaa irratti kuna Sa'idoon hin fuudha. Yoomiyyuu Sumayyaa irratti erga Sumayyaan diddee maal godhare? Maal gochuu qaba? Namni Roozaa jaallatee fi filatee fi walitti jaallatee, ijoollee ganda tokko, ijoollee biyya tokko, ijoollee maal tokko jedhe. Ilil jennan isheen immoo asuma deebi'i munaaga munaagi waan arge qabaaxara, waan fokkisaa haasa'e, waan hin jirre haasa'e. Amma immoo kunoo Sa'idoonii shikk jedhe, kunoo Araba keessan isinii fidatee dhufee jira jechuudha. Akkuma jedhe dhuguma Sumayyaan yoo dhiira taatee, dhiira ta'a jechuudha. Yoo dhuguma onnee qabaatte, dhiira isa dhiiraa osoo hin taane onnee jechuudha. Dhiira jechuun baay'ee onnee. Onnee yoo qabaatte dhuftee asitti naa dhowwitu jedhee ture. Garuu kuna Sa'idoon adeemsa adeemee laaligaa akka biyya keenyaa ofiin of wal arganii miti, kan wal baranii akkas wal arganii miti. Namatu namaa ilaala miti, akkasumas namatu namaa ilaala, namatu namaa dubbataa. Akkasumatti fakkaata gaa. Argachuun sa'u, durba argachuun sa'u, dubartii argachuun sa'u biyya sana keessa. Isaan immoo tole jedhanii intala isaanii isaa kennuunu. Seedoon adda qaba. Adda jechuun waan ittiin namni hunduu isa jaallatu qaba. Namni hunduu isa jaallata, isa filata. Kanaafuu baga gammadde, ilil jedhaa fi ilil jedha. Amma baay'ee bareedaadha. Ndaam isa duriirra bareedaadha. Bakka sattaramtuu, bareedduu, musliima. Argitaan mitiira? Karaa kamiinuu waan namatti tolu, jarri lamaan wal faana bareedan, tokko kan ta'an, kan waliin dhimne humaallee. Hin beeknu gaa, hin beeknu. Kanaafuu bareedaadhaan jedhan, baga gammaddeedhaan Sayidoodha. Dafee farkaan haa gahu. Moo ammas immoo viidiyoodhaan fiditti massanaakilii immoo akka ta'u hin godhin. Farkaan gaadhu, dafi dafitti amma nu agarsiisteemti, sa'aalanaatti mana keetti galtee arguu qabna. Mitiire, amma arginee too koshkoshii wayiin dhagaamii, wanti ta'e wayii immoo daddarbatamee mana keetti fuudhi. Achumatti fuutamtire, fuutee kaatee fidattee dhuftamtire, sagaa fidattee dhuftu rakkoo hin qabu. Minxaafi diimaa afnee simanna mishkila araba fuudhee dhufaa jiranii, minxaafi diimaa isa amma eessatti eerpoortiidha, amma Adaamaatti afna. Innaa Sumayyaan amma oluma kaatee waa isheen jettu immoo gaa silaa dhiistu, silaa zim jettu, yookaan araaramtu, yookaan irraan gortu, yookaan zimillee hin jettu, ammas zimin jettu ta'a laalaa, oluma kaatee waan isheen haasoftu. Yookaan soba itti, yookaan eenyutti tolee kenneef itti, yookaan diraamaadha jechuu dandeessi, silaa hunduu diraamaadha. Natti fakkaata immoo itti dhumarratti haasoftee kaate. As jechuun ishiin oolu. Anyways. Saayidoo, dafii harkaan gaadhu. Harkaan gaadhu. Haa gaabbitu warri kaanillee. Ruuzaan illee haa gaabbitu. Ilil jettee haa gaabbitu amma. Kalisa fa'aa biyya oolte, biyya fixxe, Saayidoo bira naqate sobde jechuudha. Saayidoo bira naqxu, sila biyya galaarti mooti. Suma biyya galtu Saayidoo bira naqattee, ijoolleen dhuguma se'anii haa jedhanii amma dhumaan na ilaalan, isheen biyyatti galaarti. Xiyyaaraan biyyatti galte. Almaa isin bichaa miti haa kan jedhanu, anu dhuguman se'e. Yaa, jechuun eerpoortiin eerpoortiidha. Waan paaspoortii qabattee, maalii hunda qabattee jirti. Eerpoortii maasiin seente. Anu dhugaan se'e, innaa isheen biyya kana achi waaqa guutuu eerpoortii jettu. Isuma biyya galtu nu amma kana nu dhamaas ta'e nan dhiise qaba. Nan aare, maalan godha. Na baay'ee garaan Roozaallee Sayidoo bira ni jira sirriitti. Maaliif Sayidoo, Sayidoo, Sayidoo itti mata duree isaa barreeffatti. Sayidoo, Sayidoo, Sayidoo itti barreeffatti la. Garaan ishee otoo Sayidoo bira jiru garuu sodaadha yookaas madireeshoo waan ta'eef jettee Sayidoo irraa gortee jechuudha, fuutee ilma keenya akkanatti kennitee jechuudha nama. Sayidoon garuu fuudhuun dhiisu. Argitanii?